Jirra jirtu hordoftoonni meeraa TikTok nageenyi keenya sinaa qaqqabu akkuma beekamu meeraa TikTok irratti egaa afaan Oromootiin teknooloojii adda addaatiin kan irratti wal barsiisnudha. Chaanaalii keenya laayikii godhaa, sabskraayibii godhaa, sheerii nuuf godhaa, viidiyoo nuun maxxansu hundumaa laayikii nuuf godhaa. Har'a egaa kan wajjinis wal barsiisnu moodela Mercedes kan bara 2022 Maybach kan jedhamu wajjinidha. Konkolaataan kun konkolaataa baay'ee bareedaa keessisaa haala ajaa'ibaatiin kan hojjetame guutummaan qaama isaa leezeriidhaan kan uwwifame yoo ta'u Mercedes moodela konkolaataa Maybach jedhamu kana kan jalqabe bara 2021dha kan inni beeksise jechuudha. Sana booddee kan bara 2022 kana irratti kan dabalame inni 2021 abbaa siliindara 8 ture amma abbaa siliindara 12 godhameera. Moodela S680 formaat jedhamu kan irratti dabalame abbaa siliindara 12dhaan jechuudha inni kun. Egaa konkolaataan kun humna guddaa kan qabu yoo ta'u horse paaworii 621 amma 621 kan qabuu fi humna naannestuu yookaan immoo afaan Ingiliffaan torkii kan jennu sana guddaa hanga 664 paawundi fiitii kan qabudha. Gommaawwan afranuu kan humna injiniitiin naanna'udha. Kana jechuun 4-wheel drive dha jechuudha. 4-wheel drive ta'uunsaa akkuma konkolaattota kan biraa irratti beeknu gommaawwan afraniyyuu kan humna mootoraatiin naanna'an yeroo ta'u kun ammoo off-road karaarrallee karaa mijataan ta'anii karaa asfaaltiin ta'aniin ala yeroo karaa piistaarra deemullee humna guddaa akka inni qabaatu kan godhudha. Keessa kanarratti immoo bakka konkolaachisaa fuulduraa iskiriinii inchii 10.8 kan ta'u qaba. Iskiriinii kanarratti egaa iskiriiniin kun guutummaan isaa kan agarsiisu maappii isinitti agarsiisa, muuziqaa, fiicharii gurguddaa ismaartifoonii wajjin wal qunnamsiisnee fiicharii barbaanne kan irratti fayyadamuu dandeenyu iskiriinii guddaa of biraa qaba. Kunillee kan iskiriinii geejii kan biraa kan inchii 12.8 ta'e kan geejii waa'ee mootoraa, baatirii, fiwulii, ooyilii waan hundumaa kan irratti agarsiisnu irraa kan adda ta'e yeroo ta'u qobaatti kan 12.8 kan qabu kuni eer kondiishiningii dabalatee intarteenimentii qofaaf iskiriinii infoteementi kan jedhamu of keessaa kan qabudha jechuudha. Irra keessisaa sanruufiin isaa kan guutummaatti banamuu danda'u yeroo barbaachisan cufuu kan dandeessu yeroo ta'u seensariidhaan kan hojjetudha. Guutummaan isaa harkaan al tokko qofaan tuquudhaan fingerpiriintiin kan hojjetudha. Kanatti dabaluun moodelli kun kan baay'ee adda isa godhu Hey Mercedes jettanii waan barbaadan yoo ajajjan kan gochuu danda'udha. Fakkeenyaaf Hey Mercedes open the sunroof yoo jettaniin guutummaatti irra keessaan sunruufii isaa yookaan immoo xaaraa isaa kan irra keessa jiru guutummaatti banuu danda'a jechuudha. Akkasuma muuziqaallee ajajjanii afaaniin barsiisuu dandeessu. AC ol kaasuu gabbisuu dandeessu. Seensariitti rikoognaayiz godhee wantoota ittiin kana dhaggeeffatu guutummaatti kan itti dabalamedha jechuudha. Dugda duuba irratti bakka taa'umsa imaltootaarra akkasuma iskiriinii gurguddaa kan qabu yoo ta'u dudduuba ta'anii konkolaachisaa waan barbaadan ajajuun danda'ama. Fakkeenyaaf iskiriinii sanaan kominikeet gochuun hin danda'ama jechuudha. Kana irratti dabalee dudduuba irratti firiijii xiqqaa kan dhugaatii qabanaaf gargaaruu fi ovenii xiqqaa shaayii buna ho'isuu danda'u kan chaarjara iPhone'ii fi tajaajiloota adda addaa of keessaa qabu kan baay'ee mooderni ta'e kan of keessaa qabudha. Guutummaatti self drive gochuu danda'a. Kana jechuun ofiin of konkolaachisuu guutummaatti ni danda'a. Kanatti dabalee fulleewwan hundumti isaanii sensarii waan qabaniif qubaan tuqnee ol kaasuuf gadi buusuu dandeenya. Akkasuma qabannoo balbalaa dhokataa kan qabu yoo ta'u shufeeriin gabbinaa jedhamu kaabin kan jennu taa'ee balbala duubaa guutummaatti banuu danda'a. Kana jechuun konkolaattota kanaan dura oldi moodelii irratti fullee yookaan daawwitii ol kaasuuf gadi buusuun yoo danda'ame illee guutummaatti balbala banuu hin danda'amu. Namni kan biraa jechuun konkolaataa balbala dudduubaa namni keessa ta'u kan banu yookaan immoo alarraan kan banamu yoo ta'u inni kun garuu konkolaachisaan kaabinii yookaan immoo gabbinaa keessa taa'ee guutummaatti banuu danda'a jechuudha. Beeltiin isaa automaatikidha. Yeroo jennu gaafa balaan uumamu ofiisaatii seensi godhee dheerachuuf gabaabbachuu kan danda'udha. Kanatti dabalee kan baay'ee inteeriyerii isaa keessa isaa bareechu immoo ambiyeent laayitii yookaan ifa halluu 64 gosa adda addaa 64 naannoo hawaasaatti kan godhame waan qabuuf halluu isaa jijjiiraa keessoo konkolaachaa akka barbaannetti bareechuu dikoor gochuu dandeenya jechuudha. Kaameeraa saayidii hundaan agarsiisuu danda'u waan qabuuf keessoo konkolaataa teessee guutummaa naannoo konkolaataa keetii ilaaluus dandeessaa. Fakkeenyaaf irra keessa guutummaa konkolaataa sana keessa teessee ilaaluu dandeessaa. Akkas jechuun konkolaatotni oldi moodeliin kaameeraan qaban jechuutu hin taane riir saayidii karaa duubaa konkolaataa hedduun kaameeraa qabu garuu kan isa kan adda godhu guutummaa saayidii hundumaan fuulduraan dudduubaan irra keessaan toppiifuu saayid viyuu reer viyuu hunduma isaa ilaaluu dandeenya jechuudha. Kan biraan eer kondiishiningiin isaa automaatikidha. Yeroo akkasiin jedhu weezer kondiishinii irratti jechuun haala qilleensa naannoo irratti hundaa'ee ofiisaatii sa'aatii hunda adjastii gochuu kan danda'u yeroo ta'u injiniin isaa furtuu malee banamuu danda'a. Kan baay'ee ajaa'iba ta'e
Siwiichii tokko qofaan yookaan batanii tokkoon fingerprintii sensii godhee banuu kan danda'udha. Kana egaa konkolaataan akkas bareedu konkolaataan baay'ee hawwataan kun gatiin isaa meeqa yoo jettan $185 hanga $215 tti kan gurguramu. Kana jechuun gara qarshii Itoophiyaatti gaafa jijjiirru yookaan immoo birriidhaan miliyoona 10 ga'a jechuudha. Galatuma.